24. Beera meeqa qaba laal? Beerri nuu laal? Ifirraa ari'ati galagaluu nu biratti aftara nyaataa siin jedha. Waan ta'aaf inni obboleettii isaati aboo isaati. Of Ni beekta? amma tanaaf ni hamteeti. Ee bar siiniin fadhee bar. Fariid kun saahiba kiyya ka dura siimee nama gaariidha. Isiillee Fariidaa jedhamti isaatiidha addumaa ishee. Yoo ibsa qote mucaan sun saahibicha deemu. Harree isuma badee yeroo. Takkaa mana kanaan gateen beeku. Maal ta'e? Abdirri isaa yeroo hunda mana kana akka ta'e ni beekna. Harree isa qote yoo namni kun yoo nama biraa fida walillee namaa ni buusu. Ajaa'ibuma qaba immoo namni kunis. Yoo hundaaf mee waan inni ta'e wallaayee. Fariid Ah Farida. Maaluma goota isa maali maaluma laalaa alta isa ish. Waan akka ilaalutu jiru mucaan Maaluma isa. kana ol qabaa alta isaa 24. Amala kiyya na beekta kalee nyaadhee qofi telefoonuma silaa maaliin godhaa miti. Akkamitti telefoonuma laalaa alta ree namni gizee nyaatee quufe telefoona laalaa oola. Qoy quba qabdaa irraan tana shaashiin eessatti akka tafe eessatti akka hafe. Way shaasheen maaliif beekna shaashii loonii jala kuteensa. Mucaan yeroo hunda asitti haftiree asitti waa hunda nu wajjin nyaatee nu wajjin dhugee nu wajjin bulu mana kana eessatti hafe irraa quba qabdaa ishii dabalee. An waan aan dabolle gizee gizee as qaalima namaa qilleensa fudhataa misa gabbee maaluma rabbi si godhe abee mudhii isqaa gizee gizee ati anumaa wajjin mana keessatti hidhamee akkaan isaa 24 ilma namaa. Lakkii kaa namni kun mucaanis beektaa amma fuudha fadhaan isaa walleenuu gaa'e nama akkanaa kana yoo jala deeman malee tarii makiinaa wajjin walii idaamee dhabama mataa beektaa namni akkanaa kun. Fuudhuun fedha siin jee sii mate ati akkamii waan akkanaa wajjin haasofte jaarsa namaati ati. Dhiirtiin haasoftu kaa fuularraa hin beekani. Hayi. Ati akkamitti jaarsa namaa taate nama hin fuudhinii wajjin akkamitti waa'ee fuudhaa haasofta. Fariidaa amala dhalaa biraa kan nurraa dhiisi kaan waan akkanaa hin beeku mina beekta. Gurbaan ifumaaf akkanumatti fuularraa hin beeka laala. Maal maasoo? Haaya. Salaam alaikum. Awoo gurbaa baala keeti isumatti akkanatti turte awoo. Usus nama hojii jira akkami nama arrabsa. Us us. Seeni. Seeni seeni. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Seeni taa'i. Taa'i taa'i. Gurbaa achi deemu kaasa maal taate taa'e maali? Wayi. Taa'i taa'i taa'i. Akkam silaa nagaa? Beekayti. Taa'i taa'i taa'i. Akkanuma wal salaaman gaama beekaatu wal jibbina. Bishaan maali? Hayaa asii rabbi dibaa hayi. Kuma jaasa kunuuf. Nama dura nagee gaafataniiti waa nama fidanii maal barbaachisa? Kunoo nagee qaba kaa mucaan si gaafachuu jiru dhufee nagayaan dhufee alhamdulillah jiha. Akkamitti nagee qabdaami fayya qabdaami? Fayya alhamdulillah. Nageemi? Fayya. Fayya nagee alhamdulillah. Nagee. Awoo shaashee Akkam. mucaa isa baddeerraati. Inuma jira maal badeettee ta'uu keessummaan bira raana waan barsiisinaan jechuu isaati. Keessumaa kasilaama mana fiddee barsiisota jennee wal baranna jeeti malee waan biraatii miti. Rakkoon qabu. Hayyee. Eenyu siin jaan maqaa kee Oromoo wal garsiisan malee wal hin barsiisan. Eenyu siin jaan? Samiiraa naan jaa maqaa kee. Samiiraa. Maashaallah. Samiiraa. Maqaa bareeda kiyyallee Fariidaa naan jaan. Walumaan dhiyaataa gartee. Kiyyaas Fariid naan jedhan. Fariid tokkuma Namoota gaarii. Wal barattan kaa osoo wal baradhaa isin hin jedhee egaa. Ati isa dhiisi boodaan sitti haasawamee jee kana. Rakkoon qabu booda osoo. Bishaan isinii fida. Ooyi. Fariidaa bishaan fitiif kanuma. Wayii bishaan fidee fidi. Maali jirta? Uumaata kallee kun nagee malee haa turtee haa maaliif akkana turta boo siyaannee bara namaa wajjin dhuftallee seenee beektaa nutis Rakkoon qabu maaliif? akkuma duraanitti haa kophaa fiigaa dhufte seenee. Hadha nama wajjin dhufe amma achi godhe akkana kophaa fiigaa dhufu hin jiru. Hayyeemi booda hojjaa sun naafiti. Jetteere. Booda si wajjin haasawaa sirriitti. Maal ati rakkoon qabu booda illee haasa'uu baannu gaara isiillee Namman jennee lakkee booda si jee. booda sana. Amma haasawni tokko illee hin beekan. Nagayaan dhufnaan atuu naaf gaa. Rakkoon qabu. Hoo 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 laa. Hoo hoo. Hayyee. Dhimma dhugi. Akkam jirte dumaa? Nagayaan ati silaa warra kun hidde haa. Nagayaan miti alhamdulillah. Namni akka kiyyaa dhuge yoo jiraarra. Sin feesisee. Kophaatiyyaan ta'e. Dabbaa lama fixee bararra. Biraa si dhabeetiin kaa. Wayyaa Wanni haftira jaamu guutuu anumaatu keessa gaggalachaa ooleera. Maashaallah isin cabsee. Maal cabsaa oo silaa nyaanii si wajjin tolaati si akkasitti akka wannaa keessa fiigu sana. Annan nyaatuma biraattu naa ba'e yoo nyaatuma ammaachi godhe itti deebi'ee nyaadhan seene si hojii. Ni nyaattaa Eh? Abshir. Na nyaattaa jee. Isumaan gangalachaa waliin sin jaabar kobbumaatii malee. Eh? Jajadhiftan kaa du'ash. Hee Saambusaa fi waan buskutaa fi waan takka takka ni taasisa fida. Sambusaatu si jiraati maashaallah. Arrammoo gammachuu qabdi. Eh? Ani maal Adda gammachuu ajaa'ibaa qaba maal raakama hin qabne ati keessumaa wajjin deeman an argitu. Ah, ati Samira. Haasawa haasawa. Isinirra teenye. Kana kunoo saayiba kiyya biraa reet kun saayiba kiyya kan dura siimee nama gaarii isiillee Fariidaa jedhamti isaati dhaaltumaa ishee nama maskiina fayyaalayyiidha. Fariidaa itti asa maqaan isaanii waluma fakkaatu. Akkasuma amalli jara lamaanillee tokko malaa lammaa yoo ta'an waan nuu fidan wayii waa nu barbaachisu itti na fakkaate amma hin beekaan. Amala jalaa irraa hin beekaan. Amma yoo ta'an waan nuu kennan harkeessummaa waan dhiyeessin jechuun ni deemti na fakkaate hin beekaan. Nama nagayaa fakkaatan Nama nagaati. Maali qoy maali gaami? Nagiyaa kaayi. Bar mucayyoon akkumaan laaletti das na jettee bara. Tammi. Jaarsa ni qabdi sila. Maal ta'a finni? Obboleettii isaati aboo isaati. Of Ni beekta? amma tanaaf ni hamteeti. Ee bar siiniin fadhee bar si fuusisu. Eenyu namoo? Ee Hayya uyi maali? eenyu akkana jaa? Hin bareeddu. Duuba bareeduu mana isii akkamiin godha dhiqeetiin dhugaan? Bareedduudha barti. Bareedduudha. Si tana isa hayatiin isii akka maalaaf bitate? Umaan qabu ani umaan qabu. Laa, Waan inni laa, immoo laa. siin qabneef jecha laal. Suma Aboon irraa fuusisuu ni siraan fadhaani. fatanuu deemta? Fatanaa miti. Ahay. Dhugaadhaa bar dhugaadha. Awwa. Naaf taate qoradhu nurraame jaarsi ni qabdi ilmoo ni qabdi qoradhu siin fuusisa. Maaltu naan giyaan tana hunda yaa khiyaanii kun? Anaa si fuusisuu qabaan fadhaa jaartii sana dhagee kaasaatiin kolma an yeroo dheeraa siin fuusisa siin jechuutu hin jiru. Wayi akkasi jaalaltee jedhu kee biyya laa gudee kunuuti. Biyya xillaa qabdu numa tolti malee mi'aatuma deema. Ati dhalaa alarraa dhufte akkamitti maana hiikaa isii beetaa fidee siifii laalee naa Qoradhu jechuu kiyyaa bar ammaan si fuusisa jechuu kiyyaa miti bar qoradhuu siin jechuu kiyyaa bar. Maaliif qoradha? Mii maal jeetii qoradha? Akkaan jaartii si qabu na beekti. Mii maal afaan kamiin qoradha? Yaa Fariida Ooyi Fariid. dhaggeeffadhu. Waan akkanaa tana ifirraa dhiisi yaadini. Ilmoos gaafa rabbiin nu kan inni argan. Ilmoodhaa inni dhalaa akkanuma alarraa dhufte ittiin seenu dhaggeeffadhu. Mee tun isaan maltee tuni tuni mee tun eessaa deemaan inni? Mucaan kun yoo arreefu siin dubbanne laa xiqqoo dura fuula barbaadaa. Kun of fidee dhufee miti. Lakki lakki tun isaan hin malle tun ta isaanii miti bar. Wanni kun hiriidha haa duba. Way shaasheen kun isaan hin malle siin jedhe ansumaas fuusisa gara itti rafi Fariida, wanni kun itti hayi hiriidha. ana wanna wareersin amma itti rafi itti hayi siin jetti yaadi laa xiqqasha yeroo muraasaaf sirraa hin gabbaatti yaadi. Fariida akkasii miti wayi. Itti yaadi siin jee Hin deemin Fariida. itti yaadi. Way ajaa'iba fittee immoo Fariidaan. Jettee jettee eenyummaa siifii laalee haa. Moo piraankiin irra dalaguu barbaaddeeti. Haay. Moo gandoollaa dheetee wallee jaarsa kee kana mee ilmoo waliin hin arganne gaayiti. Mee akka inni sirra fuudhuu jaalatu laalii jaaniin. Haay kuni ani wanni akkanaa sammuu tiyya keessa hin jirtu. Haay. Dabbaramte kaa Samira. Haasawa gaa haasawa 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 jirtan isa haasawa akkamitti sila nageema qabdaami fayyaadha fayya Fayyaa. nageema Nagaa. akkamitti nageema qabda Fayyaa alhamdulillah. namaatitu barjaarsa barbaadeef hin gabbee dhiifama gaa Hayyoo maami. dhiifama akkam soomanarra Bareeda. soom kana haa kunoo nama jirra kunoo alhamdulillah keessummatiin gaa Hayyee. keessummatiin haasaa akkamitti duba Nagaa, nagayaami Nagaa jira. Isinoo nagaa kataa waan qabu dhugi dhugi bishaanis Hayyee. Dhugi amma ramadaanaa bar namni keessatti qishu taa'ee ni deddeebota bar. Ni deddeebi'a. Deeqa deeqa deebota waggaa manaa bees ni deebota waggaa deemus ni deebota. Eh. Maal taa'e taa'e haa taa'e. Nama wayii dubbisee jira. Namaa si bilbile. Aadaa isaati barko. A'uuzu billahi mina shayitaani rajiim. Qollaan halkan guyyaa ittuma bilbila. Ganaman jaa, galgalan jaa, zaa boodan jaa, zaa duran jaa. Annuma akkana argeen beeku eessaa kana jala deemtaati? Biraa qaba. Tabiraa qabaayi. Tabiraa takkaa fi lama jaartii sadii moo meeqa qaba? Ati shaneessituu ta'uun ooltu. Ati akkana kana jala deemta. Maali? Ati maal taate? Minama akkanaa taate akkana kana jala deemtaati. An waan kan qabu naan jee bar jaartis hin qabu naan jee bar daldala naan jee. Wayi dardarummaan isaa badduuti. Na dhageessiifee ni baati. Laal kani kun namaa miti laal namaa miti siin jira. Laa kuni laal laal uummata qullaa akkanumatti deema laal. Waan takka hin dalagatu waan takka halkanii guyyaa walirraaf guyyaan jiru halkan damee afur. Beera meeqa qaba laal beerri nu laal ifirraa ari'ati galagaluu nu biratti. Aftara nyaataan siin jaa. Ati nama jaartii qabu jala akkamitti deemta? Dhalaan laa bakka hin laalattu kaa. Nama jaarsa qabu kana beeksiti. Laal nama jaarsa qabu jalaa hafiin siin jaa beeksiti. Si bulfatu jaarsa siif hin ta'u namni jaartii qabu. An dhugumaa sii magaafii yaa nalleen komatin. Way baganaa himte kaa way beekaa na. Isin na hime sin jeen gaaya. Hin jeen itti hime. Eessa wal bartan silaa isin? Telefoonaa wal barree bar. Akkamiin nama telefoonaan barte jala deemtaati? Turee bar kana bilbilu jiru turee har'aarraa miti. Jaartiin qabu naan jee dardara jee niin dalagadha jee haa akkasuma. Mana dalagaatti bar halkanii guyyaa na bilbila. Wayin akkana seeyaan. Baguma naa himtee wayaamo. Antanaan siin jaa barga. Asii hime kunoo. Asuma beeka. Asii hime garuu nan komatinani. Awwooma jirtu dhuguma jirtu sii hime fi xiyyaaf. Yaa baguma naa himte haa. Jirjirtee waa naa himte illee hin jeeniiti. Kofoon akka bira lamaan gorannee siin jaa. Kofoo ofirraan jijjiiru. Fariidaan maal haasofti har'ammoo? Maal Maal mataa qaqqabatte hoo? Aboo maaliif mataa qaqqabadhaa miti? Maal keessummaa manuma Balaa dhiisaniiti abbaa balaa. biraa yaatan isin lamaanuu maal? Aboo Haadha ani takkatti isinuu mana keessan finne maal wanni irraa yaatan ibsaa? Tuni nama rakkistuti atiin tun atiin kun eenyutu dhalaa mana kiyya fidii isin jedhu beetu amala jaartitti fariidaadha. Maal saa wanni isii yoo kan kun wajjin kolfaa taphataa jirtu kana maal balleessite isiin? Hai naaf isiin tun akka ilmoon harkatiin amata meeqa akka wajjin jiru beetuti. Duuba yoo ani jaartii dhalaa biraa mana kiyya fide mana kee fide. Anaa wajjin mari'attu osoo naa wajjin mari'annee fiddee mana kun gootee mana naa keessa akka jaartii tiyyaa fakkaatutti numa. Sa'aati saayiba kiyya baraa qalbii nurraa dhiisa. Saayiba- Saayiba kiyya maal osoo. Bar saayibummaan namaan Manni mari'atu. kiyyaaf kee tokko baraa. Booda dhaggeeffadhu maanaan hin mari'atin ati. Akkana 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 itti as ilaalan mari'atte. Mana sana cuma tattaa jenneenitti mana kana finnee asitti irraa fitattan nama deemtuu deemtuun tana. Amma fiddee haya. Saayiba yoo mee us maal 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 isaa maal jaartii tee maal jette inni akka fidati maal Jaartii fidate. yoo waan jenne haa waan isin jettuun beekani. Waan kanaa jettuma. Eh. Abduma ishiinatu beekaa mee hodhiis kaasee illee waan jettu. Siif Yoo beekaa. akkuma ijaan laalte malee isiinatu beekaa hoolatu. Isiinatu beekaa kan isiin irraa dhiisi mee mucayyoon silaa akkamiin bareeddu haa. Mucoo waan ta'a. Eh. Mucayyoon maal jettuti? Homaan jettu moo bareeda? Laafa maal jettu? Eh homaan jettu bareeda bareeda bareeda. Eh, Sirri homaan bareeda. Munarriisa fakkaatti yoo argine maali? Eenyu isin jeekas? Iddoon dumaashiyyee wal bira dhufte. Caaluuf taatii hin argitu waatis maal irra goltaatis dumaashitee irra golta. Eh. Maali? Hayyee hayyee mee kayi kayi firaa deemi karaa isaanii mataan lukkuu jiraataa hin danda'uti. Eh? Kayi isin jee kayi irraa mimmee. Maaltu si dhukkuba? Aboon lukkuuf jiraan irraa kayi. Akkas taanaan akkasumas binnaa beekaa? Ani haasoo kana kanan fadhu hin jaaladhu haasoo kana itti naasee. Naaf Yaa. jaarsi wal jaalanaa miti itti naasee waan akkana. Waan jaartii teetii isaa maaltu fide hoo? Waamuma bira dhaloo biraa tolatti naasee naan hin mariitin ammaan booda kalaas. Akkas taanaan irraa si qabdeen siyaasaa kiyya waa waan biraatiif lolaan jirtu. Shaashiin irraa kayi isin jirtu kayi irraa. Anis tana Mataan dhugusii irraa kayi oon. Akkas taanaan deemee iyyuu saabii. Amma fuudhee deemaa nu daqiiqaa takka mana keetitti yoo deebise natu rakkoo qaba. Akkasii siin jaa Bar kanumaan siin jaan laa yaada kiyya. Nyaata isa haasaa haa maali gammachuu fuula kee irraa si dhabee bara. Naannaa deemaa. Kai nu asin deemu. Boo maali micoora si deemu qofa. Kai as. Bishaan aduun du'aaf haa maal ta'a. Bishaan kaasa dhuyi kaasa. Kai Deemu maal? Deemu si jala deemu. kai nu as bishaan taatu kaata maal kaasa dhuyi si leen gaa kakara dhuyi deemu. Boo laa Bishaan as malee dhuyi kai kai kai. Gabbaatee maali durummaatu si qabe. Ani hajaa weetu ni jira duraa karaa osoo deema goree wayi ayi taa'u dhufne kai kai kai. Maal taa'e kana gee amma nan dhufne duraanumaa fuula jijjiiramta muciyyoo isa fuutee deemtaa micoora teessu taa'e haa taa'e taa'e. Dafi dafi. Hin lolini boo gabtaa'e. Dafi dafi kai kaati maal taasa? Waan qabu deemu. Deemu firaa. Deemu qofa takka waan jijjiirranne ammaan dura. Yallaa deemu deemu. Eh? Koko kai jijjiirannette. Kai kai qalbii jiru nama bira kai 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 nu as. Deemu si jala deemu. Maal jechuun kai? Hin deemu. Beektiin si oofaan qalbii. Ittiin naa oofuu dandeessaa. Aywa. Eh dumashi. Boona mati maal olta ayna gubbaa dhaabbattee ni dhaa'ee taasa jaartiteetii sii maal si taate silaa. Saanatu fidee bara. Ni fuudhee? Baasuu hin danda'u. Nama fuudhe. Telefoonaan wal barre naaf inni ni. Sin kai kan harka nama balleessin harkan jajjaraa. Akkay wuy Goma ee. Kayoo. akkay ay abaa Goma abaa maali? maali Mana baasii jedhiin kana fidee baasuu akka fe'u. Goma mana kiyyatti rabshaa hay Saa mana keetitti baruun waan kee wajjin waan ofii fidee baasuu hin danda'u saa. Hin dandeessu mana kiyyatti mana kiyyatti yaa'ii gosa. nutumuu feeta hay anis burcuqqoo tanaan si gallakkisa haa nutumuu feeta akki Ay kalaas deema. Agaa isintu balleessee isintu magaalaa seensisee. Beesi deebiin sama taasisa beesi Deema. baasni sitti haa ba'u bee. Hai, kun kanuma ajaa'ibaati. Hai ajaa'ibaati. Maali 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 maal maal barbaadani? Gurbaa moo gurbaa waan inni ta'e hundaa himee fi bara. Akkam ta'u maali miti bati? Akka qofoon jijjiirfatin akka beera lafa. Kana maaltu siin gee Fariidaa? Fariidaa maaltu siin gee tana qo'eeti? Ogummaan reefu siin gee sammichi ijoollee ogummaan duruu harkee hojjannatee tana naa taateetiin siin fuusisuu fedhe. Yaa Maal jette? Naaf taatee bara. Jaarsa kiyyaan si fuusisuu fedhe bara. Fariidaa ani osoo tafeetee dhufte si gubbatti hin fuudhan dhalaa maaliif? Ilmoo rabbiin nuu kana naa beeku. Kanaafuu waan akkanaa silaa biraa dhiifti an sumaa waliin ilmoo rabbi naa kanneen ilmoo tiyyaa wajjin jiraadha malee maarree ilmoo jaartiin ilmoo dhaltu maarree jee qabeenya kiyya faffacaasuun barbaadu dhalaa biraa irratti. Dhugaasaati kaayaa obboleettii tiyya maaliif akkas jettame? Ani moo Ilmoo sootuma waliin harkatan. Amma 10 wajji jirra. Amata 20 ni harkatan ilmoo. Yaadii waan akkasii. Jaarsa kiyya kana yoo qabeenya waan nurraa suutaa miti waa hunda ni qabna ilmoo hin qabne saniif hin bar ni hin fuusisaa jee yaada. Rabbii jirti barti yaadii kaati maal taate? Khadiir mana nu dhufe kana deebista ammaa jira. Wayi ani numa jira dhugaa dhalaa biraati hojii hojii taate malee itti yaadin ganaa waan akkanaa. Maali? Waan akkanaa inuma itti yaadin. Ani wanni akkanaa Itti yaadin rabbiin siif kanna ilmoo an jaarsi namaa osoo akkanatti bita kala faciise yoo ani fadhu mucaa kanaa jaartiin qabu naan jeeti. Hin qabu bar. Jala dhufe malee. Hin qabu bar. Maal akka jibdaree? Jaarsa kiyyaaf si fuusisuuf hin jibee dhiifama naa godhi bakka. Yaa obboleessi waa hundaafuu jaartiin tiyya rakkattee waan akkanaa haasa'u jirti ni beektaa? Kanaafuu irra ilaalilaatillee mucaanis wanni inni badiin inni qabu takka illee hin jirtu dhuga jaartiin qabu mucaanis si jaalata. Garuu immoo an kanan seene wanni irra wal dhabdan waan biraatiin see mucaa bilbila isaa yoo qabaattee irra dawwaltee dubbisuu dandeessa. Kanaafuu naaf yaate mana kiyyaa Fariidaanis waan takka illee waa'ee sila dhalaa naaf si jidduu seenuu hin dandeessu dhalaan feeteewu. Rabbi si haa kannu ilmoos rabbi si haa kannu. Dhiifama naa godhi gaa. Siif ijaarsa kan saddeese fireenii kan saddeese baase. Ayyee ayyee maamti. Dhiifama.